amma asitti himawaani isinin beeynedhe dhalatti bagoontaa makku ittiin kenne karakkinna namaa garaan hin dandeenye amaana isin bira kenne. Ashama harka fuunee jirra jirtu akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Sa'aaduu jirtu nagaa fayyaa keessanii. Arralee Sa'aaduun viidiyoo adda qabattee dhufte jirti. Maal hojjetaa jirti? Jalqabarraa hanga xumuraa viidiyoo kana daawwadhaa affeerraa kooti isinin jedha. Samoonii kana sagalee kana mul'ina dhukkubee sagaleen kiyyalleen sirrii miti, sagaleen isin waraabaa jira. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota kiyyaa wanta narra qabadhee dhufee wanta isin agarsiisuudhaaf deemu daabboo bishaaniiti kan hojjedhu. Baay'ee jaalalli irra qaba jechuudha. Hedduu namatti tola, hedduu mi'aayaa daabboo addaati kan hojjedhe, kan argitee bifa biraatti qayyaree hojjedhe jechuudha. Kaanillee guyyaa tokko hojjedhe sin agarsiisa. Kun amma bifa itti hojjedheen haala salphaa ta'een jechuudha. Haala salphaa ta'een ciree keenya ciree ganama hojjetannee nyaachuu dandeenya jechuudha. Kanaan durallee hojjedhe jira. Viidiyoo kiyya irra gaddeemaatii daawwadhaa isiniin jedha. Egaa bunallee danfifadhee koofii danfifadheen jira. Ixaana aarfadheen jira. Daabboo muruudhaaf qophaa'ee jira. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa isinillee nafaan akka turtan affeerraa kooti isiniin jedha. Egaa manni guutuun keessannee shaayisaa kanaaf sagalee jalaa qabee sagalee kiyyatti isiniif waraabaa jira jechuudha. Garuu yeroo isiniif wanta hojjedhu hundumaa isin agarsiisaa jira jechuudha. Hojii keenya jalqabarraa hanga xumuraatti yoo daawwattan waa hedduurraa argitanii. Amma asitti himawaani isinin beeynedhe dhalatti bagoontaa makku ittiin kenne karakkinna namaa garaan hin dandeenye. Warra beektanii amaana isin bira kenne. Kanaan durallee isiniif agarsiise akkuma jirutti ammallee arrallee deebi'ee hojjedhe jechuudha. Ani waa xiqqishoo si hojjedhe maaliif nama hedduu wajjin nyaannu mana keessa waan hin jirreef hedduu warreen ambira ijoollee waan isaa kanatti fayyadamu hin beeknam jechuudha. Nutu beeka Itoophiyaa kan beekanii. Egaa kanaaf isiniin jedha hanga muraasa hanga qiyaasaa hojjedheen jira. Achumaan viidiyoo isiniif waraabee jira jechuudha. Akkaataa itti bukoo isaa waan hangatti dabalee hundumaa isaatu isin agarsiisa. Isinillee nafaana tuuraa na wajjin nyaadhaa kottaa isiniin jedha. Nyaata nyaallu isiniin jedhee jira. Kottaa nyaadhaan waliinii. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa kana fakkaata jechuudha. Egaa baay'ee nyaata akkaan bareedduudha. Akka ilaaltan kana miti ni mi'aawufti. Bareeddudha jechuudha. Nama keessattuu nama coggaarraa qabu nama nyaanni garaagaraa laphee isaatirratti isaaf hin taane jechuudha. Sirriitti taa'aaf jechuudha. Ganama subii ciree ganama buna danfisatee bifa kanaan namni salphumatti nyaachuu ni danda'a. Jalqabarraa hanga xumuraatti hojii isaallee qopheessan jira jechuudha. Daawwadhaa nafaana turaan affeerraa kiyyaa kan yeroo hundumaa laayikii, sabskiraayibii, sheer godhuudhaan cinaa dhaabbadhaa shinyina ni mi'aawaa. Hedduu takka mi'aawaa hedduu takka buna wajji jechuudha. Bareeda isinillee bakka jirtanitti. Amma asitti himawaani isinin beeynedhe dhalatti bagoontaa makku ittiin kenne karakkinna namaa garaan hin dandeenye. Amaana isin bira kenne. Isin agarsiisu gara sanatti deemnaa isiniin jedha. Egaa yeroo biraatiif kaameraan kiyya sarriin jiru jechuudha. Boota haalli naaf hin mijoofne haala naaf hin mijoofne keessatti viidiyoo waraabee jechuudha. Maaliif kaameraa kiyya sirreeffadhee isiniif deebi'a jechuudha. Gisee biraa jechuudha. Amma hunoo gara numaan gara bukoo bukeessuudhaaf qophoofnee jirra jechuudha. Gara bukoo bukeessutti jijjiiramnee jirra jechuudha. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa wantoota hangitii dabaluuf deemu isiniif qopheessee dhufe jechuudha. Aannanii duqeetiidha. Kamiiraadha. Ammallee hedduudha.
baakingi baawudariidha. maal hojjetaa jirti jechuun keessa lama maal hojjetuudhaaf deemti daabbuma bukeessee akka itti bukeeffamu bifa itti bukeeffamu sin agarsiisa. Laayikii sabskiraaybii sheer godhuudhaan saatu jajjabeessaa isiniin jenna. Hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin kabajaa. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa hunduma keessaniinuu jalqabarraa hanga ammaa waan nafaana turtaniif guddaa tokko naaf galatoomaa isiniin jedha. Laayikii sabskiraaybii sheerii godhuudhaan chaanalii Sa'aaduu jabeessaa isiniin jenna. Egaa buna bishaan kanallee asitti naqdee jira jedhu bishaan jiddu galeessa ta'uu qaba. Maaliif osoo hin dhaabadhee haasa'u bishaan hedduu keessa dabree na jalaa oo'e waan ta'eef an deemeetiin bishaan qabbanaadhaan waliin makadha jechuudha. Bishaan qabbanaadhaan waliin makadha. Egaa bukoo kiyyaa waa hunda itti naqadha jechuudha. Amma bishaan daafii ta'uu qaba. Bishaan xiqqoo guddaa miti, guddaa oowwaa miti, xiqqoo oowwaa miti, jiddu galeessa bishaanii ta'uu qaba. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa yuutuubiin nama adaba jechuudha. Viidiyoo namaa fuudhanii maxxansurra viidiyoo ofii normaala akkatti hojjetuun qaanii takka illee hin qabu. Yeroo ammaa keessatti nama arrabsuu fi nama xiqqeessuutu waan takka illee bu'aa hin qabne malee hojiin kamiyyuu qaanii hin qabu. Akkatti zaynaafataa jedha hojjedha kottaa yeroo haalli isinii mijaa'e isinii mijaa'u baatillee akkatti hojjedha isiniin jenna. Sireeffadha kota akkatti ciree keessan akkatti hojjettan isiniif qabadde dhufee jiran hunu ciree keessan sirriitti qabadha, hojjetadha, nyaadha. Bakka nyaadha isiniin jedha nyaadha. Amma sukkara kan itti naqaa jiru sukkara siinii bunaa ግማሽ itti naqa. Ani bukoon kiyyaa bukoo xiqqishoodha. Sababni isaa namoota baay'ee hojii waan hin nyaanneef ani kophaa kiyya waan nyaadhu xiqqishoo misii hojjetadha. Hanga qiyaasa hanga lubbuun kiyya feetu jechuudha. Egaa gimaasha sukkaraatti naqee jira. Ammallee gimaasha siinii bunaa zayitii itti naqa jechuudha. Kaameraa maankaa sukkaraa xiqqishootti gootaa. Baakingi baawudarii sanatti gootaa. Aannan kanallee xiqqishumatti gootaa dhumatee jira jechuudha. Bakka ይሄው ትነቀይረ jechuudha. Xabbaqaa walitti dannaquun hin dhibu. Magib sarratanyaadha. Magib sarratanya waan tokkollee hin dhibu. ይሄው amma nyaata duqeetii keetti gannaqachuuf deema. Salphamatti bukeessitanii lafa keettanii haga isin hojii hojjettanii dhuftanii inni bookaa isin eega jechuudha. Xaaxaa takka hin qabne. Amma daqiiqaa 5tti fudhata bukeessu isaati. Kuni maal nasitti kan naqadhee meeshaa isinitti dhufeen keessaa naqadhe jechuudha. Tuqura smoothii yookaan habba soodaa nu fayyada. Habba soodaan baay'ee nu urgaawaa ni mi'aawaa baay'ee dawoo mallee qaba. Nama onnee kana dhukkubsatu baay'ee dawoo qaba jedha. Anuyyuu kalee dhengitta qufaan naqabee sagalee kiyya kana mul'ina jijjiiree amma sagaleen kiyya jijjiiramee jira waan ta'eef isa kana nyaadhee bishaanitti illee naqee waladhunaan jetti madaamin kiyya bishaanittis naqee waladhee dawoo qaba jechuudha. Sirriitti dawoo qaba. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyya viidiyoon kiyya akkuma itti fufetti jira. Isin oofsaan viidiyoo kiyya akka daawwattan kuni sooqidda. Sooqidda akkuma beekamu wanta kamuu keessaafuu hafuu hin danda'u jechuudha. So ani erga waan hundumaa walitti naqee ka'ee tuqeetii kiyya waliin laqaa jira jechuudha. Amma osoo waan taphadhu natti faca'ee gaama. Akkasii daawwattoota fi kabajamtoota keenya wanti kamiyyuu jechuudha jajjabaachuu barbaachisa. Jajjabaatanii hojjetuutu barbaachisa jechuudha. Yoom godhadhaa, yoom hojjetadhaa, daabboo kana yoom hojjetadhaa, hojii madaamitu hin xumurree jechuu dhiifne gizee itti qabne daqiiqaa 5 waan itti fudhanne jechuudha. Egaa lubbuu ofii abbatu eeggata. Kana yoo haalli ergitee siif mijaa'uu baatillee xiqqishuma daddaftee bifa salphaa ta'een hojjetama. Kun immoo bifa salphaa ta'een waan takka illee nama hin dhibu
Amma bishaan kiyya daafii fidadhee jira. Xiqqishoo bishaan kun qabbanaawaa hedduu qabbanaa waan ta'eef xiqqoo bishaan awwaa itti makadhee reefus akkasumatti bishaan awwaa xiqqishoo waliin makee akkasii bukeesse jechuudha. Bakka kunoo amma harka kiyyas dhiqadheen dhufee guggoifadhee harka kiyyaan ni hashaa jechuudha sirriitti. Inni bareechisee shokkoma jechuudha. Eeyyoo. Maankaan tuni homaa hangas mara walitti namakuudhaaf bareechifte malee maankaan hangas mara faayidaa hin qabdu jechuudha. Harkaan sirriitti shokkomuutu baay'ee barbaachisaadha isiniin jedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Egaa viidiyoon keenya akkuma itti fufetti jira. Nu faana turaa laayikii, sabskiraaybii, sheer godhuudhaan nu faana turaan affeerraa keenya isa hanga xumuratti daawwadhaa isiniin jennee jirra. Egaa bakka jirtan maratti nageenyi fi jaalalli baddaa fi laga qaxxaamuree simbira nuuf haa jiraatu isiniin jedha. Egaa bukoo kana gisee bukeessinuu dirra laaffisuu qabna jechuudha. Jajjabeessuu hin qabnu bukoo ani daabboo kiyya akkaataatti bifetti fayyadamuun bukoon isaa na biratti hin jajjabaatu. Bukoo isaa ni lallaaffisiiti dirra laaffisa jechuudha akka inni wal harkisutti. So gisee achi bukaayee daabboo kan keetti keessatti illee akka ispoonjii jira jechuudha. Ispoonjii bas bareedaadha jechuudha. Amma ani viidiyoo waraabuudhaaf hanga kana tura malee hedduu nan tursiisu jechuudha. Bukeessuun isaa xiqqoo nan tursiisu. Kanaaf daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa egaa manni mana sa'aadutii daawwadhaa laayikii, sheerii, sabskiraayibii godhaa. Waan an dogoggora kiyyanaaf sirreessaa isiniin jedha. Rabbiin dogoggora hundumaa nu haa oolchuu. Nagaa fi jaalalli kabajni bakka jirtan maratti isin bira nuuf haa jiraatu isiniin jecha. Egaa hojii hojjechuun qaanii hin qabu, hojjedhaa. Keessaa baanaa isiniin jedha. Wanta kamiyyuu dalagaa. Eeyyoo daabboo kana ila bifa kanaan ilaali. Bifa anitti bukoo bukeesse kanaan ilaala. Daabboon bifa kana ta'uu qaba. Amma daabboon kun gaafii malee akka ispoonjii bareeddu takka ta'a jechuudha. Kanaaf bareeda. Ni mi'aawaa sirriitti namatti tola jechuudha. Meeshaalee isaa kanatti naqee guutuu isaatu ni hubattan jedhee yaada. Egaa daawwattoota kiyya kabajamoo fi jaallatamoo laayikii, sabskiraayibii, sheerii godhaa itti fufaa isiniin jenna. Egaa amma xumurree jira jechuudha. Xumurree jira. Harka kiyya dhiqadheen jira. Shukkumee meeshaa qadaada qabutti naqadheen jira. Egaa habbasada haayilee gubbarra farfarsadhee jira jechuudha. Akkasumas kunoo bukoo kiyya saanii kanatti naqadhee jira jechuudha. Saanii kanatti naqadhee jira bukoo kiyya. Maashaallah jettuun. Hayyee. Amma sa'aatii meeqa tursiisuu qabdanii? Sa'aatii tokko. Yaani lafti oowwa yoo ta'e sa'a tokko inni nu ofiin ol dhufa. Yoo lafti oowwaan ta'in immootu sa'aatii tokko gimaasha kana hin ta'a jechuudha. Garuu akkuma inni kof jedhee baheen akkasumaan dafanii bilcheessitu irra dhandhama qaba, bareeda mi'aa jechuudha. Yoo tursiiftee bukaayee keessa dabree fooleen isaa akka tokkodha waan ta'eef saniif akkuma inni baheen eeggatanii yoo inni kof jedhee ol bahee gubbarratti bahee itti godhutu gaariidha jedha. Egaa bifa kana meeshaa qadaada qabantti naqadhee sa'aatii tokko booddee walitti dachaanaa jechuudha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa nafaana tura jalqabarraa hanga ammaa waan nafaana turtanii baay'ee tokko galatooma. Ammallee viidiyoon keenya akka itti fufetti jira. Hin deemin agarta akka illee viidiyoon keenya akka itti fufetti jira. Viidiyicha daawwadhaa. Jajjabeessaa isin jenna. Laayikii, sabskiraayibii, sheerii godhuudhaan nu cinaan dhaabbadhaa isin jenna. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya istiidiyoo keenya kan argaa jirtanii istiidiyoo keenya keessa dhaabbanni isinitti taasisaa jirra. Istiidiyoo bareedallee akka godhannu du'aa nuuf godhaa. Rabbiin nuuf kadhadhaa isin jenna. Rabbi yaada muraada keessan isiniif haa guutu. Waan isin yaaddan galma guddaadhaan Rabbi isiniin haa ga'u isiniin jenna.
egaa toltuu malee hamtuun isin argini. Egaa bakka jirtan maratti hedduu takkaan isin jaalladha, hedduu takkaan isin kabaja. Anaa olitti rabbiin isin haa jaallatu, isin haa kabaju. Isinin jala daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa heew bifa kanaan amma walitti dachaanii jirra. Kunoo bukoon bukaa'ee walitti dachaanii jirra. Egaa bukoon erga bukaa'ee eega walitti dachaanii jirra. Kunoo dachaanii jirra. Kanaaf bukoon kun akka gaariitti bareeda, akka gaariitti tola. Amma mootuu sahaanii marratti dabarfachuu qofa waan irratti bilcheessinu. Waan irratti bilcheessinu irratti almuuniyeemii fayyadamaani mana kanatti jechuun sila almuuniyeemii fayyadamuun kiyya hin tolle sila baala muunzaa jiraate sila baala ammallee baala qaayisaa baala muunzaa osoo hin ta'in baqa baala babal'aan kun ni jiraame baala muunzaa baala warqee baala warqeetti soo fayyadamne baay'ee nu gargaara jechuudha. Baay'ee hedduu takka natti tolee jira jechuudha. Amma almuuniyeemii afee almuuniyeemii irratti garagalchee jira jechuudha. Warra viidiyoon kun isiniif haaraa ta'e malee jechuudha. Warra viidiyoon kun isiniif haaraa ta'e malee warri viidiyoon argitanii kanaan dura waraabillee ni jira. Hayyee homa takka rakkoo hin qabu daawwadha isiniin jedha. Egaa bifa kanatti ni babal'ifna jechuudha. Kan baashaa basi bifa hambaashaan itti bilchaatu saniin bilcheessaa jirra jechuudha. Bifa hambaashaatiin bilcheessaa jirra. Egaa nu faana turaan affeerraa keenya isiniin jennaa daawwattootaa fi kabajamtoota hordoftoota mana keenya. Laayikii godhuudhaan isin muutu nu jira dhaabbadhaan isiniin jedha. Egaa daawwattoota kabajamtoota kiyya baay'ee kan viidiyoo bareedduudha. Daqiiqaa ammaa isinitti fudhatti daawwadhaa jajjabeessaa isiniin jennee jirra. Hayyee jajjabeessaa. Share godha waliin gaha. Share godha waliin gaggaha. Share godha. Like godha, share godha. Jabeessaa hiriirri jira. Egaa bifa kanaan hojjetaa jirra jechuudha. Bifa amma bishaanii lafatti qopheeffannee distiidha kuni. Distii kenna bishaan dhowwaa barbaadu, bishaan qabanallee barbaadu. Bishaan itti dhiqaateeti gingilchaa sibiilaa ta'uu qaba. Gingilchaa sibiilallee hin ta'a. Wantaan amma akka amma jala kaa'e kunis ni ta'a. Baqa isin rakkisu jechuudha. Gingilchaa jala kennetti saanaa gubbarra kan kenne kana fuunee bishaan kana keessa gakkenne jechuudha. Distii kana keessa gakkenna. Eegasii fuunetiin ibiddarra keenya jechuudha. Kallattumaan ibiddarra keenya jechuudha. Distii keessa amma bukoon kun ka jiru fuuneet ibiddarra kenna. Egaa kunoo bifa kanaan bilchaachaa jira jechuudha. Distiin akkuma argaa jirtan distii keessa bilchaachaa jira jechuudha. Istiima ni beektan. Istiima baqa hafuurumaan bilchaataa jira jechuudha. Inni hanga isallee hanga daqiiqaa 40 haa taa'u. Maaliif bidda jalaa qannas gootaniiti hanga daqiiqaa 40 akka taa'u gootan jechuudha. Sababni isaa jechuudha amma xumurree jirra. Already xumurree jirra. Silaa gahuu baate akka keekii furuna keessatti akka keekii ilaallutti ilaalla jechuudha. Silaa bilchaatu baatee bukoon isaa albee kanarratti ni baha jechuudha. Daangaa isaa kanallee magaala kuullee tahee jira jechuudha. Egaa kunoo bifa kanaan xumurree jira jechuudha. Baasnee bicha haa qabbanaa'u eegnee irraa baasu qofaa isiniin jedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Ergini qabbanaa'eetiin jedhee kunoo bifa kanaan ibidda jala dhaamtee jira. Daqiiqaa 40 turtii daqiiqaa 40 booddeedha jechuudha.
amma xumurree jirra. Amma irraa baasuuf hin deemaa saana fidadheetan irraa baasa. Kunoo amma keessaa baasaa jira jechuudha. Kunoo amma erga bilchaate kasama qabdee keessaa ol harkiftan ima bahaa saana gubbarra kennee xiqqishoo haa qabbanaa'u yoo inni lash jedhe qabbanaa'e irraa fuudha jechuudha. Almuneemii san jalaa fuudha. Maaliif hin ta'u hin barbaachisu jechuudha. Almuneemiin suni kunoo bifa kanaan daabbichallee baasee jira jechuudha. Egaa turtii baay'ee booda amma walitti jechana amma mootuu meeshaa isaa kan irra kaa'adhu irratti baasee jechuudha. Egaa daabboon odoo baala warqee nu bira jiraate baala warqeetiin marree kenna jechuudha. Amma kan nu bira jiru kanuma jechuudha. Kanuma irratti baasa. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyya harka kiyyatti mootuu gilaafsii kaayadha. Maaliif gawantii kan kaayadhuufi harki kiyya kuni daabboon kiyya amma guyyaa hedduullee taa'uu danda'a jechuudha. Bifaan amma hojjedhe kanaan guyyaa hanga 2, 3, 4, 5 taa'uu danda'a. Kanaaf inni oowwaadha. Inni kan fuure kan bishaan keessaa bahee kan fuure yoo harka kiyyaan qabadhe tarii harka kiyya irratti wanti ta'uu qaba. Booda baduun faani mala jedheetiin ani peestaala kan uffadhe jechuudha. Sababiin harkaan qabee ol fuudhee waan irra kaa'a jechuudha. Irraa baasuudhaaf almuneemicha irraa baasuudhaaf harka tokkoon daggafadhe tokko waan irraa baasuuf ani wayita kana harkaan waan daabboo kana tuquuf amma qulqullina isaa eeggachuuf jechuudha. Daabboo amma akkamatti irraachisaatti godhee irraa baasee irraachi darbee jechuudha. Baay'ee bareedaa tokko tahee jira. Kanaas almuneemichallee sitatti jedhee irraa baay'ee tokkichillee irratti nafu hedduu takka nyaata akka mi'aawu ammoo isaan gafeete gara feete daddarbitellee hin daddarbamu jechuudha. Bukkooyyoo dura of dadhabu sun ono bilchaate waan jiruuf gara feete yookaan darbitu taate waa takka hin dubbatu jechuudha. Tolee waan jiruuf waa takka illee waan isa rakkisaa hin jiru. Egaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa egaa almuneemiiteenallee firaachee barree darbinii jira. Egaa jalqabarraa kaatanii waan hanga ammaa nafaana turtaniif guddaa tokko naaf galatoomaa isiniin jecha kan jirtan mana Sa'aaduu Show laayikii, sabskiraayibii, sheer godhaa jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa waan nafaana turtaniif guddaa tokko naaf galatoomaa isiniin jedha. Meeshaa qadaadatti naqee bifa kanaan lafa kaa'ee takki borga nama sobii muraa takki mootuu gilgilana muraa. Sa'aatii feete ammarraa qabdee nyaattee nyaata kee qorsii kan kee itti fayyadamuu dandeetta jedha. Egaa bifaan hojjedhe kanaan hojjetadhaatii nyaadhaa isiniin jedha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya waan nafaana turtaniif guddaa tokko naaf galatoomaa isiniin jedha. Guddaa tokko naaf galatoomaa. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jechuun jaaladha. Rabbiin isin faana haa jiraatu. Waan nafaana turtaniif guddaa tokko galatoomaa. Nagahaan turtii gaarii. Laayikii, sabskiraayibii godhaa ofirraa baasee hin gata amma kana. Amma nan fayyadu waan ta'eef baasee gata. Waan nafaana turtaniif guddaa tokko galatoomaa. Laayikii, sabskiraayibii, sheerii godhaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tole na jajjabeessaa. Viidiyoo yoo isinitti tolle immoo na gorsaa. Ani intala keessanii na gorsaa isiniin jedha. Yoo dogoggorra jiraate dogoggorra jiru irratti na sirreeffadhaa isiniin jedha. Egaa gizee murree nyaannus fuuldura irra isiniin kenna jechuudha viidiyoo. Egaa nafaana turan ofirraa kiyyaa. Laayikii, sabskiraayibii gootanii keessaa baatanii baay baay maal salaamaa nagaa.